makinaan mootummaa takka horii tokko yookaan sa'a tokko dhahee ilkee gubbaa irraa cabse gumaan isaa maali jedha. Waan hin jee hin jenne hin jiru naffiti nama si jeenaan jiru ani hin jenne hin jaane inni jettee naan ajuyi. Waan hin jenne jee hin jiru kan jees jee hin jenne hin jiru naffiti nama si hin jeessanis hin jiru hin jiruuni. Waan hin jee takka hin jenne hin jiru fiti nama si jeenaan jiru ani hin jenne hin jaane inni jettee naan ajuyi. Waawawawawaw. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan hordoftoota chaanaalii Bultum Multimedia. Hundi keessan bakka jirtanitti nageenyi rabbi isin haa dhaqqabu, isin gubbaa haa dhangala'u isin jechaa gaa. Arraas gaa akkuma beekametti qophii addaa bashannansiiftuu fi booharsituu taate isiniif qabannee dhufnee jirra. Kunis gaa maali yoo jettan karaarra deemnee gaafiilee nama bashannansiisuu fi nama booharsuu takka takka uummata keenya gaafannee deebii isaaniitti waliin booharra. Kan harkatees ni jira, kan harkatees badhaasnee akkasitti waliin turra. Hamma dhumu qophii tanyaatiin waliin turra isin hin jenna gaa. Kanaan malitti gaa mee arraan tana qophii tana eegaluun duratti hundi keessan viidiyoo kana laayik godhnee haa jalqabnu. Warri haaree taatanis sabiskiraayib san tuqa. Diimaa san mee addee isaan isin hin jaa. Akkasi gaa hanga dhumu qophii tanyaatiin waliin turra isin hin jenna. Turtii gaarii. Ayee durarratti mee maqaa kennaa? Maqaan kiyya obsaa taajidiin jaama. Ayee obsaa gaafii hanga takkaan si gaafadha sadii waan si gaafadha. Sanirraa guutuullee hundaan hanga takka yoo deebisti badhaasa qabaachuu malta. Gaafiin dura muummichi ministeera biyya takkaa yoo du'e pirezidentiin bakka isaa bu'u eenyu ta'a? Muummichi ministeera biyya takkaa yoo haduu ta'e pirezidentiin bakka isa sanii bu'u eenyu ta'a? Itti aanaa isaa ta'a. Itti aanaa isaa ta'a? Itti yaadime? Itti aanaa pirezidaantii sanii ta'a. Itti aanaa pirezidaantii sanii? Okay. Muummichi ministeeraa yoo du'e itti aanaa pirezidaantii tutu bakka san bu'aa jechuudha? Waan isin jee ilaalle kee dhageeffadhu muummichi ministeera biyya tokko yoo du'e pirezidaantii biyya sanii haa ta'u eenyuun jee? Pirezidaantii biyya sanii haa ta'u du'ee jiraa haa ta'u hin jiru gaa inni nuu du'ee jiraa. Haa du'ee bari muummicha ministeeraati? Mootummaa biyya tokko jettee bari. Bari muummichi ministeera biyya tokko haa du'ute pirezidaantii biyya sanii kamtu ta'an jee? Pirezidaantii naan gallee gaafiin ture. Haa dhagee pirezidaantii fi muummicha ministeeraa tokko moo adda? Pirezidaantii fi muummichi ministeera tokko moo adda? Adda. Kana osoo beektu akkamitti dhabdee dubbatan? Ayyee gaafii itti aantu si gaafadhu. Gaafiin itti aantu mixiin fooqii 20ffaa gubbaa laffaatee itti laffaatee ilaali suutee ittee hortee achirraa yoo hooftee maalsitu caba? Hoosisa kan cabu. Ni caba waan cabuutu jira. Maalsitu caba? Beekii itti laffaatee achi gubbaa hortee beekii itti laffaatee achi gubbaa deete maalsitu caba? Hamilee siiti caba. Allaahu akbar akkate. Hamilee siiti caba maal jennaan itti lafaatee eegachi leeteefu hamilee siiti caba gizee gabbuute. Ayyee gaafii sadaffaa kana yoo akkaan an tiyaajuu jette badhaasa siif hin qabne. Gaafiin sadaffaa waan an tiyaajuu irra deebiteetta. Waan hin jee hin jenne hin jiru naffiti nama si jeenaan jiru ani hin jenne hin jaane inni jettee naan ajuyi. Waan hin jenne jee hin jiru kan jees jee hin jenne hin jiru. Naffiti nama si hin jeessanis hin jiru hin jiruuni. Sirrii miti. Irra naa deebi'e. Waan hin jee hin jenne hin jiru naffiti nama si jeenaan jiru ani hin jenne hin jaane inni jettee naan ajuu. Waan hin jenne hin jiru tani hin jeemoo? Waan hin jee hin jiru? Waan hin jee jee hin jaa? Hanguma duraa kanaa walitti dhageeffadhu duraa. Waan hin jee hin jenne hin jiru naffiti nama si jeenaan jiru ani hin jenne hin jaane inni jettee naan ajuu. Waan hin jee hin jenne hin jiru tani hin jees hin jiru hin jiru daangallee gaafiitti. Irra si deebi'u ammas? Waan hin jee hin jenne hin jiru naffiti nama si jeenaan jiru ani hin jenne hin jaane inni jettee naan ajuu. Waan hin jee hin jenne hin jiru tani hin jees. Jee hin jenne hin jiru naffiti nama si hin jeessanis jee hin jiru. Nama dhibdi yookaan. Nama dhibdi? Kana gahaa naa turi. Ayyee mee durarra maqaa kennu? Maqaan kiyya Abdulbaasii Abdullaawu Sinyaan jaan. Ayyee Abdulbaasii gaafii hanga takkaan si gaafadha gaafii hanga sadii takka yoo deebiftee badhaasa qabdu. Ayyee mee ni mokora. Ayyee durarratti makiinaan mootummaa takka horii tokko yookaan sa'a tokko dhahee ilkee gubbaa irraa cabse gumaan isaa maali jedha?
merede makina motuma takka kodarati janani kodarati yachu makina motuma ati hori to kode he ilki gubbayo racapse guma ni samali guma samal khafala yachu guma sa baka woman niyata ti kodaha woman niyata ti kodaha malfa baka ilki takka gubba itti daba biresa daba lakin dabu bi oromo san fayo gatil ke sam fa khafale yote mane okay gatil ke khafala eh okay ayya inar kanne gafi ti antu ti sidor ayya gafi ti antu obbalesi abba kheti obbalesi no obbalesi adira kheti khadira sifintane en obbalesi adira kheti khadira sifintane khadira nan tan injiro khadiru obbalesi adira kheti khadira sifintane injiro yadi me obbalesi adira khiya obbalesi adira khiya obbalesi adira kheti te khadira sifintane injiro injiro nijira yadi me yadi amma adira enyu qabdame makansa adira nasir jan nasir san obbalesa ta ko khadira sifintane injiro obbalesa mo adiru ma obbalesa khadira sifintane injiro yadi me obbalesa sa obbalesa sa khadira sifintane adiru ma yarak abban khyo abba yeju aye gafi duma wannan ti yasijo irade bitayet aye wanin je hinjen nenju nafidi namasi je nanju an hinjen nen jani indi je tena naju sasbun ena na de suza tin rasi de bade aye wanin je hinjen nenju nafidi namasi je nanju an hinjen nin jani indi jette nana ju an hinjen ni wani sinjew ati tan yona daga mawal tew injettu way den dawni shakka ayi abdul wasiti maka ayi abdul wasiti de du na galatu ayi ayi haye me durar maka khena maka ngi ya baharuddin ibrahim ahmed injan ayi baharuddin gafi takatakan siga fadda to gafi sadi khana yo de bifte bada sakabta abshira ayi durarati obbalesi abba kheti ay obbalesi adira kheti qadira sifintane en obbalesi adira khiya kha abban aftawundun den ab mokhiyo ko adira sifintane e qadira na tawundun den abba khiyo ko abba kheti khana ani sakamalettin do gurani akasi gafa de ayi gafi lamafa hori yo khan sa'ato kechu makina motum mataka doite ilke gubbayo racapsite guman samal saan ilke gubban qabu argate jirta kana argate jirta gafin duma mumichi ministera biyetaka yo khadute presidentin bakasabu enyuta stanti menaradi mumichi ministera biyetaka yo khadute presidentin bakasabu enyuta ay gaventan nal fatte jirta mulle to sit fatte meyal president im bakasabu bilte ayya amma salaw wallalte jirta garu addan sivim adda babas mumicha ministerati president in tokko mad mumicha ministerati president in tokko mawen manu tokko ah president namu sala bi fanano fakanya mumicha minister etiopia en abiya madiru trabi president in etiopia Presidente ne tofia na salorki eso salorki sanifu gargar yecho sanifu mumichi ministera ay khadu te presidentin bakambu kha itti ana mumichi ministera ati bakambu akasi gafi wan wal surte galaton ayi me durar maga khina ramadan abdinur ayi ramadan gafi ziga fadda gafi lesan ati bist kharareti gang kharan wala ma qofa dabarsa gange fi ilmun gange wali dufa kamtu dura da buruka ilmun gange gange akamit marif isi wani rogu do ta te ha da sa da bursa ko badro eda ti hadi me yo te dufte ma kara la mu chofu da e la mu chofu da la me raga ilmun ta se de ilmun da bursa ga fa dura ilmun gange ilmun ni kabdi gange ni kabdi do ayya gafi lama fatin siga fadda makinan takka makinan motumma takka hori doite ilke gubbayo racapsite guman simari guman sam
Horiin kee gubbaan qabu. Akkana akkana harkatti tana. Ayyaa dhumarratti waan nanti siin jee irra deebiteen ayyataa. Dhageeffadhu. Waan hin jee hin jenneen juu naffi dinama sii jeenaan juu an hin jenneen ja'anii inni jette naana juu. Waan hin jee takka hin jenneen juu fi dinama sii jeenaan juu an hin jenneen ja'anii inni jette naana juu. Waaw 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 galatoomii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota chaanaalii Bultum Multimedia. Naaf yaayaan gaarraan tana kunoo gaaffii deebii takka takka gooneenneeti. Deddeemnee namuma haasofsifnuu dhabne. Namni kaanis ni jira kaanis wanni jira. Yeroo viidiyoo galakkifnu waanuma waan lafa galakkifamutti fakkaata mi'a. Waanuma waan lafa galakkifnu isin fakkaata garuu akkasii miti. Kunoo akkana deddeemnee dhabneef akka tateenya aduu sana keessa deemnee dhabna. Waan lafa miti jechuu fedheeti. Meegaa yoo nama agarree tiidaana yookaan isaan gumaa agarree kana isiniif galakkifna. Inshaallah meen waliin tura. Dura irratti mee maqaa keenya? Maqaan keenya Khadir Adam. Ayyee Khadir gaaffii toora saddeet akkaan si gaafadha yoo guutuutti deebiftee badhaasa qabda. Ayyee gaaffiin dura karaan tokko waa lama qofa dabarsa. Takka ilmoo gaangeetii fi gaangee walitti dhufe kamtu dura dabruu qaba? Ilmoo gaangeetii fi? Gaangeetu walitti dhufe. Gaangeetu walitti dhufe kamtu dura dabruu qabeetti ilmoo gaangeeti. Maaliif? Angaan kana gaafuwaan inni ta'eef sababa illee waa siimu hin danda'u ammoo. Garuu ilmoo gaangeeti? Gaangeen ilmoo ni qabdi sila? Hin qabdi hin qabdi. Duuba akkamitti akkanatti hin deebistu? Waanuma akkanaati itti yaaddeetu moo deebisa? Talamafa obboleessi adeera keetii qaadeera siif hin taane maal siita? Obboleessi adeera keetii? Qaadeera siif hin taane. Qaadeera siif hin taane? Maa siif hin ta'u waa maa adeera keetii? Obboleessa adeera keetiiti ati mee adeera kee tokko mee naayi maqaasa? Abdii Ibrahimiiti. Abdii Ibrahim san amma obboleessa tokko ni qaba yaadi mee ni qabami? Adeeruma taagaa inni. Kaadeera hin taane tokko hin jiru mee naayi obboleessa? Kaadeera hin taane hin jiru waa. Abbaan kee hoo? Abbuma abbaa sirrii dhufe. Ayyee gaaffii sadaffaa makiinaan takka. Osoo ce'u jirtuuti horii tokko yookaan sa'a tokko dhooyitee ilkee gubbaarraa cabsite gumaan isaa maal ta'a? Hin beekne boosa. San hin beekne. Itti yaadime? Hin beekne hin beekne. Horii ilkee gubbaarraa cabsite moo? Horii ilkee hin qabu kaa gubbaan qabu kaa jala malee. Akkana haasetanaa saafee. Ayyee galatoomii haadha. Ayyee mee durala maqaa keenya? Mahammad Abdi maal keenya jaama? Ayyee Mahammad gaaffii sadiin si gaafadha yoo guutuu deebifte badhaasa qabdu. Ayyee. Ayyee gaaffiin dura. Namni tokko fakkeenyaaf aan amma aan obboleessaan sii ta'a ati garuu obboleessanaaf hin taatu akkamitti ta'uu danda'a wanni kun? Ati obboleessanaa ta'a. Aan obboleessa sii ta'e ati obboleessanaa ta'uu dhabuun akkamitti ta'uu danda'a? Hin danda'ama. Ni danda'a akkatti ta'uu danda'u yaadi mee? Akkamitti hin danda'amu garuu? Aan obboleessa sii ta'e ati obboleessanaa ta'uu dhabuun ni danda'ama meetti yaadi xiqqoo? Akkamitti danda'ama siimu? Yoo ati obboleettii tiyya taate gidduu isaanii danda'ama. Maaliif jennaan ati obboleettii naa taata malee obboleessanaaf hin taatu jechuu? Sii galee? Gaaffii lammaffaa muummichi ministeera biyya takkaa yoo du'e pirezidaantiin bakka isaa bu'u eenyu ta'a? Itti aanaa isaati. Itti aanaa isaati? Muummichi ministeera biyya takkaa yoo du'e pirezidaantiin bakka isaa bu'u itti aanaa isaati? Itti aanaa pirezidaantii moo? Pirezidaantiin mootummaan biyya takkaa gaa du'e bakka isaa bu'u. Noo muummicha ministeeraati gaa du'e pirezidaantiin bakka isaa bu'u eenyu ta'uu ta'a? Kanuma biyyattiin filatta. Muummicha ministeeraa du'e pirezidaantiin bakka isaa bu'u moo? Itti aanaa isaa ta'a gaa akkasii. Itti aanaa eenyu? Itti aanaa muummicha ministeera moo? Duuba gidduu pirezidaantiin bakka isaanii bu'a? Pirezidaantiin bakka isaanii bu'a. Pirezidaantii fi muummichi ministeeraa tokko moo adda? Adda. Adda? Duuba saniifu amma yoo muummichi ministeeraa du'e pirezidaantii bakka isaa bu'a? Pirezidaantiin bakka isaa hin bu'u. Hin bu'u jechuun kan argattee jirte. Maaliif jennaan muummichi ministeeraa du'e itti aanuma isaatiif ol ba'a malee pirezidaantiin qophuma isaatti bootaa isaa qabata.
makinaa mootummaa tokko osoo ceetu horii tokko yoo dhooyitee ilkee gubbaarraa cabsite gumaan isaa maal ta'a? Horiin ilkee gubbaan qabu. Horiin ilkee gubbaan qabu argattee jirta galatu. Ayyee dura maqaa kennaa? Caalaan jedhama. Ayyee caala. Gaafii angata akkaan si gaafadha toora gaafii sadii kana yoo deebiste badhaasa qabda. Ayyee. Ayyee dura irratti makiinaan mootummaa takka horii yookaan sa'aa tokko dhahee ilkee gubbaarraa yoo irraa cabse gumaan isaa maali jette? Makiinaan mootummaa tokko. Horii tokko dhahee ilkee gubbaa yoo irraa cabse gumaan isaa maali? Gumaan isaa makiinuma saniisaa. Hayi ilkee cabteef makiinaa kafalta? Naa dubu maallaqa kafalanii bakka horiidhaan saaxilu maallaqa kafalanii bakka. Horiidha? Itti yaadime? Nama dhibbi na oo. Gaafiin si gaafadha. Horiin ilkee gubbaa ni qaba? Horiin ilkee gubbaan qabuwa. Ayyee gaafiin itti aanu obboleessi adeera keeti ka adeera siif hin taane eenyu? Obboleessi adeera keeya ka adeera siif hin taane? Njiru. Obboleessi adeera keeti ka adeera siif hin taane? Njiru. Njiru? Itti aadi mee ni jira? Njiru. Ni jira itti aadi? Njiru. Adeera keenyu maqaan isaa? Maqaan isaa siima adeera keeya ka jiru. Tokko manaa himee? Adeera keeya Naasirii yaani. Naasirii ayyee Naasir amma obboleessa tokko hin qabu? Hin qabu. Obboleessa maa hin qabu? Obboleessa ni qaba hin qaba. Eka obboleessa ka adeera siif hin taane hin jira? Hin jiru adeera naaf hin taane obboleessa. Haa dhagee obboleessa tokko abbaa keeti mi abbaan kee adeera si ta'a? Eka adeera siif hin ta'u? Akkasi sani ayyee gaafii dhumaa? Gaafiin dhumaa waaniin sii jowu irra deebite jetta. Waaniin je'e hin jenneen jiru naffidi nama sii jeenaan jiru ani hin jenneen jaani inni jettee naanaa jiru. Subhaanallah. Waaniin je'e hin jenneen jiru naffidi nama sii hin jenneenaan jiru. Tokko. Naffidi nama hin jenne jiru. Irra sii deebi'u? Waaniin je'e hin jenneen jiru naffidi nama sii jeenaan jiru ani hin jenneen jaani inni jettee naanaa jiru. Amanarraa dhaabii. Afu galatoomii.